Jaarsan qabu, ee jaarsan qabu. Sigalee? Eshi. Ani immoo jaarsa keetis kan biiroo dalagu. Eh? Ani immoo kan biiroo dalaguu jaarsa keetis. Eh, of course. Hin daladdale wallahi bootaan taa'us darajaa kee danaa gootee suufatti naa galchitee makiinaa hin binna hin gazaalle makiinaa. Hin gazaalle eshi. Hin gazaalle. Kottu kaa. Obboleeyyan 7 qabaa, 7 irraa birrii liqeeffadhee otoo dhabeeyyuu. Makiinaa ji'a tokko keessa ati as seentee nan ji'a tokkotti nan bita makiinaa. Guyyamaa tokkotti nan bita. Wallahi. Wallahi nan bita. Lubbuun hin sobin gaa. Amma bar laal ani bar kalaat mirqaana bar jiruun qabu bar ani wallaaleen jira bar. Wallahi nan bita. Wallahi nan bita. Eshi jilbiibbadhu wallahi niin bita jii kai jilbiibbadhu. Uy, ati na fuunaa immoo. Wallaahi wallaahi nan bita. Seenaa wallaahi makiinaa miti iPhone 17 si bita. Lammaan si fuudha amma isaa tanatti. Wallaahi na fuudhi. Yenee Jedhee na qonjo. fuudhi malee waan ati barbaadde si bita laa qophii. Yenee qonjo. Hin beekne yenee wujji. Yenee fiqir. Yenee maa. Mee Amaariffaan na faarsi mee. Eh? Amaariffaan na faarsi mee. እብሳ የኔ ውድ የኔ ፍቅር የኔ ማር የኔ ልብ የኔ ስጦታ የኔ ሁሉ ነገር የኔ አካል so I my sweet የኔ ጣፋጭ ከብራማ ሲንጀ Kiss me, kiss me. Na dhungadhu kaa sirrii lubbuu. As jedhii na dhungadhu, as jedhii na dhungadhu. Koottu na bira. Yenee qonjoo. Yenee fiqir. Oyyee. Yenee waddi shaalloo. Yoo saama nyaatillee nan godhu kaa kinoo dhufee. I love you. Uyyu. Rakkana taate. Rakkana. Mee ol ka'ii dhaabbadhu yeroo takka hanga ati dheertutti ilaala. Wayaan dheerinni kiyya hagas hundallee miti. Mee ol ka'i. Mee ol ka'i. Hagas hundallee miti baana garaachisa. Gabaabduudha bar. Ol ka'i mee ol ka'i rakkoo hin qabu. Walaa gabaabduudha. Bakka ati jirtu siin mijatu ol ka'uudhaaf. Haalli gaza jata bar. Ustaaz Mohammad Bayaan irra sheer naa godha. Amma ni kaa naa godhu dhufe. Ustaaz Mohammad Bayaan irra sheer naa godha. Wallahi itti nu godha. Wallahi itti nu godha. Godhaatti. Amma sheeraa naa dhufe amma ni kaa naa godhu. Sheer godhaatti. Wallahi itti nu godha. Godhaatti sheeriidha. Mataa dhukkubsaa fida. Takka Mubaarak Musammaatu sheekha sheer irra godha. Otoo isaan dhufin shari'aa sii uffadha, okay? Otoo isaan Maal? dhufin jilbaaba onna sii Laal jaartii xiyyaanaa tokko isheen barbaadee hojjetaa akkanuma naa ta'a hin jijjiiramini. Kalaas naa jaalateemi. Okay. Fida Muhammad Bayaan. Sheer godhaa Ustaaz Muhammad Bayaan irratti sheerii mataa dhukkubsa. Warri Ustaaz Muhammad Bayaan qabdan sheer godha. Dhumatte ijoolleen haadhuma. Oko oko. Yene konjo. Ati as keessa na Ustaaz. ati as keessa Intala takka ni kanaa godhaa dafii qoon. Maali? Intala takka ni kanaa godhaa dafii qoon laayifir. Hanga waan abbaan nikaatii miti nikaan maatii godhateeti. Aboo maatiin si wakkalatte kottu si wakkalateeti hay calgii hay boo fuudha kiyyan fedhuusa. Fuudha kiyyan fedhuusa inni. Ustaaz ati fuudha kiyyan feetu dafii kottu hay. Maal jechuun? Hin fadhu jeekam hin godhu jeen godhu jeekam inni hinaaf inni si bari fi fuudhuu fedhanii fi fooyi. Nama biraallee barbaade malee booyi. Ani sun itti haara garuu ani. Yoo inni kan godhuu baate mataa isaa garagalchinee dhukkee irraa qaba. Okay. Ishi? Okay hin ta'a. Yalla mata oh siniin galcha zara laaleeti ustaaz ergadhu. Hijaaba uffadha okay? Akka hin mul'anne. Uffadhu hijaaba. Okay. Yalla. Jiiba nurra dhaan akkas jennaan. Ta'ee? Sii ta'eera? Maali wanni adiin dura keesse tun? Eh? Maali wanni adiin dura keesse tun? Kilaasii. Sheeyini biraa jala lakkoofsa kun tokko nu dhaadhaame. Namni sheekaa tokko jala lakkoofsa kun nu dhaadhaame. Namni sheekaa kan kaan godhu lakkoofsa tokko dhaadhaa. Kanan uffata uffadhaa gubbarraa. Uffata uffadhaa lubbu. Dhufee ustaazini naaf jechuudha. Dhufee ustaazini naa gibaa ustaaz. Mucayyoo muxawwaadha, sheeka, darasaadha. Si wakkalatte warri illeen si wakkalatte kottu kan godhu ustaaz dubbii Naa gibaa. Yoo nuti hinaafte malee, fuudha kiyya yoo hinaafte malee, yoo ati harreen kaana godhuu baatte garagalcheen dhukkee sirraa kaasa ustaaz moo bayaan. Dhageessee amma dura gaariin si oolaa tureemi, as booda gaariin si oolu takka hin jirtu. Kottu ni kaanu godhi. Yoo Jawaar Ibsaan ganaa gaggaragalchee anarra sirbu itti malee. Nan dhufa, nan dhufa. Aboo rabbi sodaadhu, itti qophaa'ii maal jeeme. Aboo rabbi sodaadhu, itti taphatinii. Itti taphataan jiru boo, fuudhuuf hin deema. Maal taate ijoolleen? Asuma jala taa'an eegaa, yoo nan isiin fuudhin. Maal taatan isin? Fayyaan qabdanii? Fayyaa. Eessa kotte isa? Eessa kotte? Hey! Eessa kotte? Irratti isheetti nu goosisi haa dhufanii. Sheeyini dhufe koo? Faara sheerii nu goosisi kaa. Eessa kotte? Dhufeen nan dhufa. Jira, jira. Miira keessa galte? Miira. Laakiin dhufeera. Yaama mubee, mubee yaama, mubee nu sheekh ammai. Yaama mubee, mubee irra share godha. Yaama mubaarak wanni ne gaditi. Hai. Ustaaz Muhammad Bayaanii didee meera ni kaanaa godhe innaan kunoo galaal. Aboo Ustaaz Muhammad Bayaan yoo nan guyyaa tokko si bira dhaabbadde gana. Aboo rabbiin naa qoratu wallahi. Akkami guyyaa cidha kiyyaa diddee deemte yoo maliite deemte. Yoo danganaa Ustaaz Muhammad Bayaaniif gabbahee dubbate. Wayyoo lubbuu, ati immoo na jijjiiran. A'a, na jijjiiramte moosuma. Anuma malee. Lubbuu sumala jinni si fuudhee si deebisee lubbuu. Jinni qonjoo. Eh? Wayi na jijjiiramte haa lubbuu, reefu kanaa miti bar. Eh. Uffata aruusaa kaattee dhufte. Anillee kee uffata aruusaa kaaddu. Eekaa. Ishi. Beelloodhaan hin dhufu. Kan yaaddu koo. Ishi. Eh? Uffata bareedaan qabu boru naaf ergite, uffata aruusaa sadhaa ka jedhu ishii. Yaa boo, maana jalaa rabbi bilbila, rabbi isaa haa fuudhu, fuudhamaan. Maan rabbi bilbila. Maa hin bilbilu. Hin bilbilu ni abshar. Dhufe ustaazni ni yaafachu kunoo. Dhufe yaafachu ustaazni. Obsi dhufe. Eessi. Sila arra suuraa isaa garagalchee raggatoo kee, wallahi guyyaa kiyya kana silaa balleessite ati ustaaz. Wallahi raggatamuuf kaate kam. Wallahi raggatamuuf. Lubbu miira keessaa beeka. Okay. Miira keessaa beeka. Ustaaz. Yeey. Ustaaz Bayaan. Ustaaz Bayaan. Namni kumaa aruuzuma keenya ilaalu deema. Mubee jalatti illee share godhi. Mubee irratti illee share nu godha. Haa wal gargaaranii. Mubee yookaan tokkummaa. Tokkummaa nurraa dhiise, tokkummaa isii ijoollee daa'ima nurraa dhiise, haa ijoollee fi fuudha feetu. Okay. Hayyee. Guaddinyoota kee ta'eeti bara. No, goddanyaa kiyyaa miti, goddanyaa kiyya Mubaarak Ustaaz Muhammad Bayaan bas. Okay. Ergadhu Ustaaz. Era? Ha? Anillee suufa kaadhee dhufu. Hin danda'ama banna. Ishi hoggaan Ustaaz Bayaan gisee dhufe ol galchi, dhageesse. Hin ta'a? Ni taata, Ustaaz Bayaan gisee dhufe ol galchi. Ayyee, natti erge. Halla bal'aa. Ijoollee kiyya nyaachaa. Har'a ibsaa wajjin wal si barsiisa. Saayiba kiyyaa, faamilii kiyyaa, isaaf isa kana nama nagee ati nyaadhu. Uummanni koomantii suutanarraa jechaa, okay? Komentii ilaalini maamii koo. Komentii ilaalini. Hangaan assalaamu alaikum isin hin jeeniinitti waalaikum salaam naan hin jeenaa. Maaleesh uummata koomantii.